Zulmiin jiraannan karaa kamiinuu zulmiin kun diigamuu qaba. Namni maal jedha rasuulli? Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid jedha. Namni qabeenya isaa irratti qabsaa'aa du'ee shahiida ta'aa jedha. Man maata duuna irdihi kabaja isaa irratti namni tokko qabsaa'aa yoo du'e shahiida jedhamaa jedha. Ishi kun nama tokko ummanni guutuun kabajni ummata tokko diigame qabeenyi ummata tokko diigame callifanii ilaalaa diiniin jedhuun qabnu haa ta'u malee wanni nu qabsoofnuufi nama biraa gadi dhiibuudhaaf immoo mirga keenya deebisuudhaafi kun ifatti amma rakkinni guddaan jiru tokko maaliin akka jarri nu guban nus dhaqnee gubnaa akka jarri nu arsan nus dhaqnee arsinaa akka jarri nuti taphatan jaratti taphannaa haaloo bahuun keessa jiraannaani haqa ofii deebisuu miti dubbiin haqa ofii deebisuudhaaf eeyyamama malee nuu sanarra dabarfannee waggaa 400 nu bitanii waggaa 400 itti taphannaa taanaa sanuma maal garaagarummaa qabna gaanuus jaraan garaagarummaa hin qabnu dabareedhuma wal jijjiirree hojii tokko hojjetaarra malee equal nuus amma kanarraa kan ka'e mirga ofiitii qabsaa'uun ركنا نقب حتى دين الإسلام كيست وني رسول ربي صلى الله عليه وسلم وجهتن كيسا قاف أهد سينا أهد يولدني لالتن كبسو أهد رتي لا إله إلا الله والآن سلاف من الإسلام قبسها حتى أمالي على با الددا قوسا الددا تفكنني رسول ربي صلى الله عليه وسلم أنصاروتا كيس بكلمة قدمو أوسي على باتكو كنن خزرجي على باتكو قبر مالي فنان وركن والبيكو ورسبتكو كيس جرانو اينيو فرما وانو البيكانو كايون جر قبسارنو دين الإسلامي داف غرو سبتكو جلا والجران والجاراني لا إله إلا الله على باقبتني على باقنا مكالتكن موتي بلومي رسول ربي صلى الله عليه وسلم رسولي كان اللي هنديقني maal jijjiiran jennaan software isaa jijjiiran softwarein ergasii sammuu namaa keessatti irra dhaabbatamee lalifamu sanatu rakkina qaba malee oromoo ta'uun amaara ta'uun araba ta'uu rakkina hin qabu rabbi tuume kan garuu nu oromoon akkasi jennee oromummaa wanni jedhamu kun asirratti huna hubadhaa oromummaa wanni jedhamu arabummaa wanni jedhamu amaarummaa wanni jedhamu itiyoophiyaawummaa wanni jedhamu hundinuu ilma namaati uume وبتني أرموماف أرمون أددا أرمون كر أمة ربي نومه أمر أمة ربي نومه أرمومان أكنا جدّي كرو كني متار ونمتي متار أرمومان فارتين توكو أكنا جدّي هي كأنه أرمومان فارتين برا كأنه أدد نموت توكو برا أرمومان أمانتا سوف كيساكم أما وروا كفتة برا لقتني namni tokko yoo waaqeffatan taane oromoo miti jedhu maal jedhan oromummaa keessa amantaa galchaniiru amma kaan bira immoo dhufnaan yoonaan immoo ka'e oromummaan namni islaama hin taane oromoo miti yoonan jedhe oromummaan an lalisaaru an dubbataaru anatti uume biyya adda addaa keessa yoo dhaqxan lammiin biyya tokko naashinaalizimii jira amma kan balaaleffatamu diin al-islaam keessatti saba qofaa miti naashinaalizimiinis hin balaaleffatamu akkuma Itoophiyaawummaan oromummaan yoo karaa sirriirra hin taane balaaleffatamu Itoophiyaawummaanis karaa sirriirra yoo hin taane hin balaaleffatamu walqixa dubbiin kunis saba jedhee kaanis Itoophiyaa jedhee amma rakkinichi sooftuweerii irra dhaabbate sana ejjennoonni aayidiyooloojiin irra dhaabbate ijaarametu balaaleffatamaara malee ذاتي ساتي ورمو توركنا نقبو أمارة توركنا نقبو عرب توركنا نقبو أما إثيوبيا جدارو دكتور أبي يمتى ما إثيوبيا دكتور أبي جدانوف إثيوبيا أمة من المل الزيناوي جداتوري إثيوبيا أمة درجي جداتوري إثيوبيا أمة لجياسو إثيوبيا أمة ميليلي هندينو غراغر أمة هندينو جتشتو كافية دمار غرو إثيوبيا أمة نكنا جداني هيكان جري كنا جدان عدد مقا إثيوبيا كانت هند برا جرا مالي إثيوبيا نكسي كان جل نمت أمار أما
amma nu oromummaa jennee yoo dubbannu oromummaan oromoo hunda simatu moo oromoo tokko ol kaasee kaan gadi koffisu fayyadamaarraa tokko yoonan ka'ee oromummaa jechuun islaama namni hin taane oromoo miti deemase yoonan jedhe oromummaan an fiduudhaaf deemaaru yookaan babal'isuudhaaf lalisuudhaan ittiin deemaaru oromummaan koo oromummaa warri kaan jedhan garaagarummaa qaba amma oromoon garaagarummaa hin qabaanne oromoon akkasi jedhamee hiikaa namatu kennaara hiikaa namatu kennaara amma kun bishaan burcuqoo kana jira jennaan bishaan burcuqoo kun maalii jedhanii yoonan isin gaafadhe waan adda daanatti himtu miidiyaan maal jedhu dhufanii mee oromummaan siif maalii jedhanii maayikii isinitti qabu miti yookaan Itoophiyaawummaa jechuun siif maalii jedhanii warri miidiyaa nama gaafatu otummaa tokko ta'e maaliif ana gaafatte adda adda waan ta'eef laalcha namaa waan ta'eef hundin waan ofii amanu anaaf Itoophiyaawummaan akkasi anaaf oromummaan akkasi jedhee kan dubbataaru waan irratti walii galameef unique waan hin jijjiiramne miti laalcha namaati laalcha namaa kana yeroo barbaade revise godhama yeroo barbaade uumama yeroo barbaade deemama oromummaan afaan irratti hundinuu walii gala aadaa irratti walii gala aadaa irrattis walii galee aadaa diinal islaam fallisu yoo dhufe deema siyaan aadaa dubbeetta afaadhaan fudhuu jedha namni muslima ta'e miti rabbiin na wallalchiisaa aadaa hedduutu dubbeetta afaadhaan an aadaa akkanaan fudhuu dhufu amma waan akkasii keessattis oromummaas haa ta'u Itoophiyaawummaas haa ta'u biyya isin amma jirtan Siwiidiin miti Siwiidiinummaas haa ta'u waan irratti ummanni walii galuu irratti dhaabbachuu qaba yaan ummanni irratti walii galuu irratti yoon dhaabbanne gareen tokko deemas jedheen fudhatu bara durii Itoophiyaawummaan muslima kan hammatu turre namni tokko Itoophiyaa jechuun automaatikaalii ummata nasaaraa ta'uu ture kanaafuu nu Itoophiyaawidha jedhee muslimni garaa guuttatee bira dhaabbachuu irratti rakkate garuu hiikkaan amma jiru jijjiiramuu danda'a haala kanaan kana lamman adda baasuu qabna diinal islaam kan balaaleffataaru sabaa miti sabni yoomuun balaaleffatamu sabummaa kan jedhamaaru kana ejjennoo nu akkas jedhamee qabamu nu saba hunda caallaa tokko sabni kaan nu gadi lama nu waan adda waan akkana wanna dhufu jiru wanna akkana wanna ideoloojii addaan jiru kanatu balaaleffatamaara malee ilmi namaa wal qixaa kan jedhu oromummaan akkana jedhu yoo dhufe ilmi namaa hundinuu rabbiin biratti nama caaluutu rabbiin biratti bakka qaba yoo jedhe yookaan immoo ilmi namaa bifaan adda addan bahu waan islaama keessa jiru maqaa islaamummaatiin fakkeenyaaf ilmi namaa wal qixaa sabaan wal maqaa wal balleessuun dhowwaadha sabaan wal dorgomuun dhowwaadha waan islaamummaa keessa jiru tokko dhufe Itoophiyaawummaan akkas yoo jedhe yookaan oromummaan akkas yoo jedhe kan hunda hammatu yoo ta'e haay wanni kun maqaa sabaatiin waan deemartanuuf hin balaaleffatama wanni jedhamu hin jiru sooftuweeriin irra dhaabbate ideoloojiin irratti ijaarame kun ummata hunda walqixa ilaale ummata hunda walqixa simachuu yoo danda'a ta'e diinal islaamiin balaaleffatu yoo sana ta'e hin balaaleffatu amma kana hubachuu dhabuutu waa hedduu wal keessa laaqee namni tokko waanuma xiqqoodhaan wal shakkuu nama baay'ateera miidiyaa irraa haa ta'u siyaasa jiru irraa haa ta'u haala adda addaa irraan argame waan akkanaa sirriitti hubanne namoonni sabaaf sablammoota adda addaa ta'an jaallannees jibbinees obboleeyyan keenya laa ilaaha illallaatiin waliin rabbiin itti nu hidhe afaan jaraa hubanne hubachuu baanne afaan keenya hubatanii hubachuu baatanii hundinuu laa ilaaha illallah namoonni rabbii walitti nu hidhe obboleeyyan keenya jama'aan asirratti ammas waa tokko hubadhaa jama'aan diiniidhaaf hojjannaa jedhee garee wal ijaaree diiniidhaaf hojjechuudhaaf tattaaffatu jama'aan miinsiidha malee indii miti karaa kaayyoo tokko ittiin baafa galma geenyu miinsiidha malee innumtuu zaatii isaatiif jama'aan jannata man seensisu
namni tokko diiniidhaaf hojjedha jedhee wal ijaaree sabaaf hojjedha jedhee wal ijaaree kan deemaanu kaayyoo wayitiif wal ijaara. Ijaarsi kun kaayyoo wayii galmaan gahuudhaaf malee innumtuu kaayyoo miti. Kaayyoo biraatu jira kan ittiin barbaachisu. Namni garuu kaayyoo sana irraanfatee jamaadhuma kana kaayyoo godhata. Achiin booda nuhiif jara jedhee bakka lamatti wal qooddata. Wal qoodinsi kun immoo diinal islaam keessatti garaagarummaa fidee ummata keenya addaan baasee humna ummanni qabu adda adda facaasaa. Akka lammii tokkotti waan namni gadi dhiphisaa dhufee ganda keessa seenes laaluun qaba. Yoo amma haqiiqaa laalle gaafa nabi Adam qofat lafuma bal'aa kanarratti rabbiin gadi buuse. Meelaalaa qobaa addunyaa kana guutuu maalitti hojjechuudhaaf amma san. Achiin booda ilmi namaa bal'ate. Amma biliyoona 7 walakkaa gahe. Itoophiyaan ummanni Itoophiyaa amma miliyoona 109 gaheera. Waggaa 100 dura ummanni Itoophiyaa miliyoona 6 ture. Miliyoona 6 ture. Amma miliyoona 109 waggaa 100 keessatti miliyoona 103 dabale. Mi amma waggaa 100 achi deebi'a. Dudubbetti. Ammam ture kuma meeqa ta'uuf deemaa. Haala kanaan ummanni ergasii xiqqootu. Amma ummanni ala bal'ataa deemuu qabeenya irratti wallaluunis jira. Waan irratti nyaatamu irratti wallaluun jira. Anatu bulchaa, anatu taayitaa qabaadhaa irratti wallaluun jira. Haala adda addaa keessatti jira. Rabbiin ilma namaa ala uumu ilma namaatiin akkuma sila jalqabe inni jaa'ilun fil ardi khalifa akka jedhetti bakka bu'aa rabbii ta'e adilii addunyaa irratti fiduudhaaf dhufe. Yeroo hedduu ayaan qur'aanaa dagatamaatu tokko jira. Rabbiin wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jedhe. Ilma namaas jinnis aan kanan uufeef akka jarri ibaadaa godhanii qofaa fi malee kan biraatii fi miti yeroo dubbatama sirriidha. Garuu ergamaa rabbii kan ergamaa jiran kitaabonni kan dhufaa turani liyaquuma annaasu bilqisti. Ilmi nama kan jedhamu guutuunsaa haqa irratti akka dhaabbatanuudhaaf haqa irratti dhaabbachuudhaaf ergamaan rabbii dhufan haqa irratti dhaabbachuudhaaf quraanni bu'e. Haqni immoo liyaquuma annaasaadha malee muslimootaa miti. Addunyaa guutuudha nama hundaaf qisteen kun. Haqni kun ummata hundaaf. Amma quraana keessatti rabbiin yaa ayyuhan naas jedha. Deebisee immoo yaa ayyuhan laziina aamanuu jedha. Ummata islaamaa keessatti yaa ayyuhan naasiin faayiliin cufamee lafa kaa'ameera. Ummata kaaniin da'awaanis mukaatabaanis hafeera. Yaa ayyuhan laziina aamanuunis gadi bu'ee jamaa tokko ta'eera. Yaa warra jamaa keenyaa ta'eera. Achi deemaa immoo yaa warra saba keenyaa ta'eera. Qobatti jamaan as bahee jechuudha. Dura yaa ayyuhan naas ummata guutuu ture. Achi aansee immoo ummata guutuu otuma haasofsiisuu yaa warra amane jedhee saba kanarraa saba sanarraa wanni jedhamu hin jiru ture. Innumtuu immoo gadi dhibbataa dhufee yaa warra jamaa keenyaa jedhamee hiikkaan kennamee fi wanni hedduun rakkinni argamaa jira. Akka diinal islaam bal'isee yaa ayyuhan naas ummata guutuu haasofsiisuudha yaalutti nus ummata guutuu haasofsiisnee waliin jannata seenuudha malee kaayyoon keenya waa biraatii miti. Haala kanarratti garaa bal'atanii waliin deemanii walii hojjechuu irratti nurraa waan eegamu irratti tattaaffachuun barbaachisaadha. Ummata laa ilaaha illallah jedhin ummata ollaa keenya jiru ummata saba tokko waliin taanee jiru ummata haala adda addaa jiru haqqii hundaa haqqii kennine waliin jiraanna malee laa ilaaha illallah zallamne ummata tokko haqqi laa ilaaha illallah yoo dhowwanne bor rabbiin biratti gaafatamuuf deema. Mee addunyaa kana laala rabbiin samii 7 uume lafa 7 uume. 7 haka aanutti mee lafuma tokko laalla 6 ta'anu achi. Tokko kana yoo fudhanne ilaallu lafa addunyaa kana jechuudha. Irra guddaansa harka 4 keessaa harki 3 bishaantu irra jira namni irra hin jiraatu. Addunyaa kana guuturraa yoo Afrikaa fudhannee ilaalle addunyaarra Afrikaan persentiin si xiqqoodha.
persentiin Afrikaa keessaa immoo yoo Itoophiyaa ilaale Itoophiyaanis ammas xiqqaatti. Itoophiyaa keessaa immoo Oromiyaa yoo fudhanne Oromiyaan ammas xiqqaatti. Oromiyaa keessaa godina Harargee yoo fudhanne isiinis xiqqaatti. Godina Harargee keessaa aanaa Gursum yoo fudhanne isiinuu xiqqaatti. Aanaa sana keessaa Gandawwee yoo fudhanne ammas isiinuu xiqqaatti. Ganda sana keessaa Safarawwee yoo fudhanne xiqqaatti. Safara kana keessaa kaaree 200 namni irratti wallalee wal ajjeese yoo laalle inuman jirtu jechuudha addunyaa. Waanuman jirreef biyyi wal fixaan. Addunyaa kanarra persentii 0.00 illee hin qabdu. Lafuma kana immoo rabbumatu uume kaa'e. Lafni waan rabbiin uume kana irra jiraadhaatii dabarsa. Kaleessa nama hedduutu maqaa amantaatiin wal fixe. Nama hedduutu waa'ee lafaatiin wal fixe. Wal fixanii qabrii seenaniiru. Jahannama seenuu, jannata seenuu rabbiin eeggataaru. Haa ta'u malee lafti jirra irratti wal fixan sabni biraa tokko fudhateera. Yookaan gareen tokko fudhateera. Yeroodhaaf temporarily itti fayyadamaa jedhamee lafti nuu kenname malee lafti hundinuu kanuma rabbiiti. Kanuma rabbii ta'u waliin yeroodhaaf waan nuu kenname sana waliin wal jiraannee wal dandeenye akka waliin nu gahu waliin jiraanna jedhanii yaaduun waan hin danda'amneef yeroodhaaf waan dhufe kanarratti yeroo dheeraa irratti waan luuz godhanu dalaganii jahannama nafsi namaa balleessanii seenuu jira. Yeroodhaaf waan dhufe waa'ee sabaa irratti wallalanii addunyaa irratti waan badu waa'ee sabaa kana akhiraa irratti achi furee kan ittiin gaafatamu dalaguun argamaa jira hawaasa keessatti. Kana hunda dhaabban akka nama muslima tokkootti akka nama laa ilaaha illallah jedhetti hisaaba kana hunda diiniin keenya maal jedha jenne irra dhaabbannee deemuu nurraa eegama. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama sabummaa islaamummaan balaaleffatutti namni waamicha godhe jedhan namni hirmaate jedhan namni kanarratti qabsaa'aa shahiida du'e jedhan du'a jaahiliyyaa du'ee jedhan. Waamicha kanatti gochuun kanarratti qabsaa'uun kanarratti wareegama kafaluun bara kanarratti jagna sabaati jedhamuu dandeenya. Yoo karaa haqaa hin taane garuu du'a jaahiliyyaati jedhanii rasuulli mirkaneessanii. Sahaboonni dhufanii fa'in salla wa maata jedhan fa'in salla wa saama jedhan yoo namichi kun sagades yoo soomes moo jedhaniin fa'in salla wa saama jedhan yoo sagades yoo soomes du'a jaahiliyyaa du'ee jedhan. Amma dubbiin kun hamaadha jechuudha. Nu jannata keenya barbaanna taanaan waan miidiyaan dubbatu waan akka islaamaatti hin madaalamne duukaa ija dunuunfannee duukaa deemuu hin qabnu. Jannata barbaannaan wanni kun haqa keessa jira moo keessa hin jiru? Adilii keessa jira moo keessa hin jiru jedha of madaalaa deemuu malee ija dunuunfannee deemuun karaarraa nu baasa. Rabbi irraa baanaan waan hundallee yoo maqaan keenya jagna jedhamne maqaan keenya ol ka'e akhiratti yoo rabbiin dhabne maal arganne?